Anaara boqqolloo jala jantamee koo anaara maanaara boqqolloo jala dhuftee dhuftee maa bittimna gootaa gara jantamee koo dhuftee dhuftee maa bittimna gootaa gara ana akkanaana rafuu hirribnoo nan qabu bareedduu koo nan hirribinaa naniiniina. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Har'a hundi hordoftoota yuutuubii kan koo, namni hordoftoota tokko hin taanellee, har'a yoo dhugumaan oromummaan si keessa jiraate viidiyoo kan koo kana, warri amantii muslimaa dirqama ittaqullah, yoo rabbiin sodaatte harki kan kee fayyaa qaba taanaan shari Allah laayikii godhii. Laayikii 3000 barbaada, laayikii 3000. Ilaa warri muslimaa, ittaqullah, yoo rabbiin sodaattan shari Allah, adaraa rabbii laayikii godhi. Warri kiristaanaa adaraa waaqayyoo, በእግዚአብሔር በጌታ ይዣቸዋለሁ። ላይክ ሳታደርጉ ይሄን ቪዲዮ እንዳታልፉ። ለምን 3000 ላይክ ያስፈልገኛል? አያምረኝም። ነን ከጀልችሱ ላይኪን 30,000 ዩቱቤ ቀዘቀዘብኝ። ዩቱቢ ኮ ነጀላ ቀበናዬ ነጀላ ጩፈሙuf warri amantii muslimaa hordoftan, rabbiin isin qabe, laayikii godhi viidiyoo kana. Viidiyoo kana laayikii godhi yookiin ilaa an chaarjii kanaanin ofudha. Dhugaan isiniin jedha. Yoo rabbiin ittaqullah, shari Allah, adaraa rabbii viidiyoo kana laayikii gootu malee biran darbin. Warri amantii kiristaanaa adaraa Yesuus, adaraa Waaqayyoo, በጌታ በእግዚአብሔር ይዣችኋለሁ፣ ላይክ አድርጉልኝ። 3000 ሰብስክራይብ፣ 3000 ላይክ ፈልጋለሁ። በዚህ ቪዲዮ ብቻ ዝም ብላችሁ ምንም አጀንዳ ሳይኖር ላይክ አድርጉልኝ። ማበዴ ነው፣ ማበዴ ነው። Fuuchuun barbaada. Yuutuubiin kan koo doolaara naa kaffalaa jira. Isin laayikii naa gochuu diddanii jennaan narraa dhaabeera. Ayyoo, isin laayikii naa goonaan akka ilmoo namaatti laayikii 3000, 4000 ilaale. Viyuun koo 50,000, 60,000 laalame. Anis doolaara dhaqee baankiidhaa gurradhe hin duutanii. Kaampaanii yuutuubiitu naa kaffala. Googil AdSensiitu naa kaffala. Mee akkuma namaatti nama gona godhe. Yoo dhugumaan oromummaa qabaatti, warri oromoo taate, waaqeffattoonni immoo adaraa waaqa garaa gurraachaa viidiyoo koo kana laayikii naa godhiitii addunyaadhaan naa baxabbaxi. Warri muslimaa shari Allah, adaraa rabbii, adaraa rabbii guddaa, yoo rabbiin sodaat ittaqillaa laayikii godhi. Warri kiristaanaa shari, warri kiristaanaa በእግዚአብሔር ይዣቸዋለሁ። አደራ waaqayyo, adaraa gooftaa Yesuus Kiristoos keessanii laayikii naa godha. Sheerii naa godha. Laayikii 3000 naa godha. Chaarjii godhaa na fudhanaa akkanatti. Na fuusisaa jennaan diddan. Laagba nan fuudha, na fuusisaa jennaan na fuusisuu diddan. Laayikii naa gochuu diddan. Maal kana achi yoon ofudhe? Yoo dhufudhe amma maaltu isinirraa hirrata? Miti Abdussiin amma nama 100 miliyoona keessaa hirrata. Oromoo keessaa hirrata yoo ka'e ofudhe chaarjii kanaan. Yoo nama ofudhe Oromoo keessaa namni tokko, hayyuun beekaan tokko, namni Oromoodhaaf halkanii guyyaa sagalee ta'aa ture tokko du'uun hin ta'u. Akkan hin duune yoo feete adaraa rabbii viidiyoo koo kana, ajandaan tokko hin jiru. Fuuchuun barbaada waan ta'eef asirraa yoo isin laayikii naa gootanii yuutuubiin kan koo ho'ee moqqe damaqqeedhe addunyaa baxabbate fuuchuu hin danda'a. Makiinaa bitachuu hin danda'a. Ani otoo makiinaa hin bitatin, otuu mana hin bitatin, otuun hin fuudhin mataan narraa dhume. Harrii baase. Mataan koo ergasii akkanaa. Akkanaa mataan koo ergasii ilaala. Otuu hin fuudhin rifeensi koo narraa. Laayikii 4000, 5000 gootara taanaan. Oromoo, laayikii 5000 gootu taanaan chaarjiidhaan fuudha. Wallaahi laaziim, wallaahi laaziim, of dhufan. Laayikii 3000, 4000 hadha viidiyoon koo kun naan godhamu taanaan lamuun nan argitan duchoo. Oromoo. Nan du'a moo? Na fuusiftan rifeensi narraa dhufe dulloome garaachi maal barbaadan isiniif jecha garuu halkanii guyyaa isiniif qabsaa'u, isiniif sagalee ta'uudhaaf amma yoona fuudhallee dhabe. Yuutuubiin kan like 10,000 5,000 hin qabu. Akka ilmoo namaa namni yuutuubii hojjetee fooqii ijaarrata, an makiinaan bitadhaafanii ammoo makiinaa naa bitaa. Adaraa Rabbii Rasuulii jedhaatii share naa godhaa, like naa godhaa yuutuubii koo. Ani Oromoodhaaf waggaa meeqa hin nyaadhu nu godhee qabsaa'ee har'a isin yuutuubiin koo akkamitti like 8,000 10,000 akka namaatti dhaba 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 akkami? Astagfirullah. Amma yoo na fuusisuu barbaaddan, shamarran natti heerumuu barbaaddanus keessaan na dubbisa. Lakkoofsa kootis qabdanii ta'ee kottaatii sitti heerumuu barbaade, natti heerumaa bakka. Akkas isinii jedha Oromoo kiyya. Fuuchuun barbaada. Yuutuubiin koo like 5,000. Ila shari Allah jedhamtee harki kan kee ilaalee bira darba taanaan harki kee fayyaa haadha buziin jedha. Sirbi Galaanaa Gaaromsaa kunoo guyyaa tokkotti miiliyoonaan daawwattan. Oromoo miti inni. An Oromoo miti. Kan Galaanaa guyyaa tokkotti miiliyoonaan daawwattan like 62,000 qaba kan ta'a. Angoo akkamitti 5,000tu qofa isin kadhadhe, 5,000tu qofa. Naaf goota yoo ta'e akkan hin boonyeef kunoo adda boohaa ooluu kooti jechuudha. Yoo isin naa gootanii like 5,000 alan dhufu arguu baadhe fudhee. Adaraa Rabbiif Rasuulii jedhaati like naa godha. Adaraa Waaqayyo በእግዚአብሔር በኢየሱስ ይዣችኋለሁ። Subscribe, like አድርጉልኝ። ዩቱቤን nagaan oola.